الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي من على عباده بمواصب الخيرات ليغفر لهم بذلك الذنوب ويكفر عنهم السيئات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أفضل المخلوقات صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم تقام فيه الساعات. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا من النار. Obboleeyyan kiyyaa, akkam jirtu? Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota, daawwattoota chaanala Ruudaa Tiyuu, obboleeyyan keenya hundi muslima taatan, namoonni muslima taatan hundi keessanuu, muslima hin taanes, warri na daawwachaa jirtan chaanala Ruudaa Tiyuubii irratti, Ramadaana kana haala kamiin eegaa jirraa, haala kamiin eegaa jirtu waan jedhurraa waan xiqqoo tokko dubbachuuf qopheeffadhee dhufe. Kanaaf akkuma beekamu gariin namaa Ramadaana kana haalli inni ittiin eegu midhaan garaagaraa qopheeffachuudhaan, akkasuma midhaan shorbaa mana tottolchuudhaan waan akkanaatiin qopheessa. Garuu Ramadaana kanaan qopheessuu, keessummaa hagana jabaatu, keessummaa hagana guddattan kanaan eeguu osoo hin taane, wanni eeguu ni qabnuun qalbii teenya qulqulleessinee, karaa Rabbii uf deebisnee, tawbannee, Rabbiin dilii teenya nu haa dhiisu jennee qalbii teenya qulqulluudhaan Ramadaana kana eeguu qabna. Kanaafi an akkana jechuun kiyyaa sooma kana mana qulqulleessanii, akkasuma weelkaa waan garaagaraa qulqulleessuudhaan eeguu hin dhiisinaa jechuu kiyyaa miti. Akkasittis eeguun barbaachisaadha. Lamaan qalbii teessanis qulqulleessaa, akkuma midhaan shoorbaa Ramadaanaa qopheessitan sanitti qalbii teessanis qulqulleessuudhaan itti fufaadha. Kanaafi bakkuma jirtanitti warri na daawwachaa jirtan dhaamsa kiyya kana waliif share godhaa isiniin jedha. Rabbiin sooma kana wanni nutti fidee akka nuti khayrii guddaa keessa dabarfannuuf. Jiini Ramadaanaa kun kabajaadha. Inni ji'a kabajaati. Akkuma inni kabajaa qabutti nutis kabajaadhaan ji'a Ramadaanaa kana sharxii inni qabu hunda guuttannee Ramadaana kana geggeessuu qabna. Rabbiin Quraana isaa keessatti شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم العسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Jinni Ramadaanaa kun isa Qur'aanni kabajamaan keessa bu'e. Jinni Ramadaanaa jechuun ji'a shayxaanni keessa hidhamu. Ji'a Ramadaanaa jechuun ji'a hulaan jahannam cufamtu. Ji'a Ramadaanaa jechuun ji'a hulaan jannataa banamtu jechuudha. Kanaafi khayrii Ramadaanni kun qabu hunda fudhannee hanga xumuraa ofirraa keessummaa kana geggeessuudhaaf qalbii teenya qulqulleessinee simachuu qabna, waliinis deemsisnee khayrii isaa qooddachuu qabnaan jedhe. Khayriin ji'a Ramadaanaa takka, lama, sadi, afurii miti. Hedduudha. San keessaa haqa ollaa waan jedhamu, ollaa ufii kan waan qabne nyaachisuu, midhaan kennuu fi waan gargaaruun barbaachisuun gargaaruu, akkasuma kara deemaa yookaan imala deemaa afxarsiisuu yookaan lulluuqachiisuu. Khayriin ati ji'a Ramadaanaa kana keessa dalayde khayrii ji'a taaniin caalatti dachaan sii katabamti. Amma fakkeenyaaf sunnaa ji'a Ramadaanaa kana keessa salaattuu fi sunnaa yeroo kaan salaattu garaagarummaan isaa maali yoo jettee kan gaafattu taate, sunnaan ji'a kaanii khayrii sunnaa saniitis sii qabama. Kan ji'a kanaa ammoo dachaa sunnaa yeroo kaanii san lamaan sii qabama. Kanaaf khayrii heddummeeffachuu qabda. Ammoo osuma akkana jennu ji'a Ramadaanaa kana keessa ka dura hin salaanne. Ramadaana salaattee ba'ada Ramadaanaati immoo salaata dhiisuun waan fokkisaa, waan Rabbiin illee hin jaalanne. Eega Ramadaana baastees salaata salaatu qabda. Ramadaana qofaaf hin salaatina, Ramadaana boodallee salaata. Maaliif? Salaatatu garaagarummaa muslimaatii fi warra amantii biraa qabu jidduu jira. Kanaafi yeroo hunda kara Ramadaanaa yaa'a. Namni gadiin ka ji'a kaan takkaa takkaa safaruma masgiidaatittu yookaan hulaa masgiidaatittu arkitee hin beeynetu ba'ada Ramadaanaati ni deema. Hogguu Ramadaanni dhufe kara masgiidaatitti saffii awwalaatitti isa agarta. Akkasii miti. Akkasii miti. Dhiisaa, wanni kun gaarii miti. Khayrii Ramadaanaa yaa akhii qooddadhaa. Khayrii Ramadaanaa fudhaa. Yeroo hundaa kara masgiidaa. Bar dhugaa dubbachuuf Rabbiinuu kan sirraa qeebalu yoo ati akkuma ji'a Ramadaanaa kanaa khayrii dabarfattu. Yeroo kaanis khayrii dabarfattee ji'a Ramadaanaa kanaatiin dhuftee kanas dabarfachuuf qophooyte kanas sirraa fuudha malee, haa dura usuun qopheeffatin har'a haarayatti yoo kan itti kaatu taate wanni sirraa fuudhamu wayiitu hin jiru. Kanaaf jecha qalbii tee qulqulleessiitii ila yoo gaflaanis si jiraatte gaflaa sanis ofirraa qannasiitii ofirraa balleessiitii tawbadhu, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim jedhiitii kara masgidaa kootu. Kanaaf obboleeyyan, Rabbi haa sodaannuun jedha. Dhaamsa hoo jedhan dubbiin baay'atte harratti hin fe'an jette Oromoon. Ani akka mataa kiyyaatitti wallaalodha. Nin balleessis na uffolchaa isin bichaa waan Rabbi isin beeyse waliif dabarsaa jedhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Ballighuu annii walau kaana aqal jechuudha. Ergaa narraa dhageessan walau kaana aaya takkas osoo taate dabarsaa jechuudha. Sanumaa fi kanaa olitti sheekni, ustaazonni, ulamaa'onni hedduutu jiranii gaafachuudhas hin dandeessanii. Kanaaf isiniin jedha, asuma irratti isinii gabaabsa. رمضان رمضان شهر الرحمة شهر.